ergaa jaalalaa jedhama mata dureen isaa. Ergaa jaalalaa jedhama mata dureen isaa. Jaalalli keenya akka habaaboo miidhagaa fi qulqulluudha. Si duuka ta'uu kooti hedduun gammadeera. Si duuka ta'uu kootiif hedduu gammadeera. Laphee nama ataa alli eenyi ishii kan bifa ishii miti kan yaa maqaa ishii yaa maqaa ishii. Jaalalli jiraannani jireenyi namatti miidhagaa. Jaalalli jiraannani jireenyi namatti miidhagaa. Jireenyi namatti miidhagaa. Jireenya koo guutuu hiriyaa gaarii barbaadee dhabee. Jireenya koo guutuu hiriyaa gaarii barbaadee dhabee ture. Dhuma jala sirnaaf laate. Dhuma jala sirnaa laate. Dhuma jala sirnaa laate. Bakka hunda suura keetu natti mul'ata. Bakka deemu hunda suura keetu natti mul'ata. Yeroo waliin dabarsine hoggaan yaadadhu ija koo imimmaan kuusaa. Yeroo waliin dabarsinu hoggaan yaadadhu iji koo imimmaan kuusaa. Addunyaa kana irraa hedduu kan ajeessifadhu addunyaa kanarraa hedduu kan ajeessifadhu si jaalatamuu koo qofaa. Karaan na harkaa badee kibba wajjin. Karaan na harkaa badee kibba wajjin jira. Jaalala keef jedhee kan maraachaa jira. Jaalala keef jedhee kan maraachaa jira. Jireenyi koosi malee amala dhabee jaalala kan kee malee ani maalan dhabee. Jaalala kan kee maraadhe knoo. Jaalala keetiin maraadhe knoo. Galgala akka namaa saantimaa. Galgala akka namaa saantimaa irraa aarii qabu. Bilbiluu kee kan dagatamu miti bareedduu. Bareedduu koo jedha akkasi walaloo. Mukatoo baala qabaa. Mukatuu baala qabaa ani si malee maalan qabaa. Mukatuu baala qabaa ani si malee maalan qabaa. Ani jechan qabaa kanan itti si waamu. Ani jechan qabaa kanan itti si waamu. Ani sin jaaladha akka namni biroo ittiin si waamu hin hedu. Akka namni biroo itti si waamu hin midhu. Guyyaa itti wal arginu abdii osoo hin kutin si eegaa jira. Guyyaa itti wal arginu abdii osoo hin kutin si eegaa jira. Jaalalli jiraannani waan hunduu namatti tola. Jaalalli jiraannani waan hundi namatti tola. Sanyii addaa humnaa qaba. Lapheen koo bobaatee ija baaseen afee kaleessarraa darbee hanga har'aa. Lapheen koo bobaatee ija baaseen afee kaleessarraa darbee hanga har'aa. Damma koo siin jedhuu fi dammi angagga qaba. Akkam jedhee si jaaladhu rabbiin raagaa qaba. Akkam si jaaladhu rabbiin raagaa qaba. Akkaataa itti jaalalaa kennuuf fudhatteen hojii malee akka namaatu natti himataa. Galatoomi. Jireenyi hedduu gaarii ta'uu dhiisuu danda'a garuu eenyummaan kee murteessaadha.
jireenyi hedduun gaarii ta'uu dhiisuu danda'a garuu eenyummaan kee murteessaadha. Dhukkuba jaalalaa qooqaa laphee jalaa maal jettee hin jedhin abbaatu dhukkubsata. Akkan si jaaladhu waan si dhossuuf hin qabu. Yeroo namni hundinuu fuula narraa garagalfatu ana duuka ta'uu keetiif galatoomi jedha. Dhuftaa laata jedheen halkaniif guyyaa ija faffacaasaa. Dhukkuba irratti dhukkubni maal naaf himi furmaanni isaa hoo maali? Dhukkuba irratti dhukkubni maali naaf himi furmaanni isaa hoo maali? Uffanni kee adda simboo kee dabalee bareedinni fuula kee daanuu naamoote. Biiftuu ija kuullee jaalala keen maraadhee jira kinoo anillee. Mucayyoo faara toltuu tuma ilkaan madeessaa. Dhokadhu naaf kootu gabaa keessaa. Maal jedha kun? Madeessa dhokadhu naaf kootu gabaa keessaa. Roorroon jaalala kee hedduu na madeesse. Bakka ati hin jirre deemuun mana ati keessa hin jirre buluun hedduu nama sodaachisa. Bakka ati hin jirre deemuun mana ati keessa hin jirre buluun hedduu nama sodaachisa. Fagoon jira jettee hin yaadini qilleensa jaalalaadhaan dafeen si bira ga'a. Fagoon jira jettee hin yaadini qilleensa jaalalaadhaan dafeen si bira ga'a. Daakee xureeffattee kan anaaf dhaabbattu gara kee qabu sabbataa hidhattee mee mul'ama siif ta'u. Arjaa haadha bareedduu fakkeenya jaannatoo dhugoo gaafa dukkanaa akkamiin dagadhaa. Eessumatti baddee anuu si barbaadee si argachuu dhabee bulee ka'een yaada. Jireenya koo keessa ati jiraachuu kee naaf gammachuu guddaadha. Jireenya koo keessa ati jiraachuun kee naaf gammachuu guddaadha. Mi'aa jireenyaa naaf ibsitee galatoomi. Jireenyi koo si malee dadhabaadha. Ammam akka si jaaladhu baruu barbaaddaa hin yaadin kan boruu qabdu akkan si jaaladhu qofa. Yaadin kan boruu qabdu akkas si jaaladhu qofa. Atillee na jaalattaa jedheen afaan guuteen dubbachuu baadhullee mallattoolee akka ati na jaalattu argisiisaa jiru. In yaadini si malee jiraachuun in yaadamu si malee jiraachuun. Akka morma na dhiisee deemeera.
gaadidduu koo osoo si yaaduu qaamni koo asomni waliin galuun keenya jaalala keenya ni ibsa akka si jaaladhu kan godhe si mataa kee ta'uu raagaa ofiitti baata anaa fi ati wal taanaa nama omaa hin galchu anaa fi ati walii taanaa nama omaa hin galchu guyyaa ati wal arginu guyyaa itti wal arginu dhiyeessuuf waan narraa eegamu hunda godha guyyaa itti wal arginu dhiyeessuuf waan narraa eegamu hundan godha guyyaa guyyaa jijjiiruufan tartaafadhe galgala suma arguu galgala suman yaada xiqqaatus jaalala gaarii waliin dabarsineerra kan nama hawwitu isa miidhassee deeme kan gaggeesse malee hin qabdu garaa kootu hin obsu kanaafan dubbadha dhugaadhaan iftuu koo baay'ee si jaaladha akkan si ilaalu otoo beektuu maa garaa jabaatta akka si jaaladhu otoo beektuu maa garaa jabaatta uffata taasisee of biraa si dhabee imimmaan harcaasee suura fuula keetii na duraa rarraasee anis ka'een ta'a miidhadhuu tokko irraa iji koo qubatee bareedinni fuula ishii danuu naa moota jaalalli xiqqoodha jaalalli xiyyaaradha garuu xiyyaara yaabbachuu nu barbaachisu hin beeku maal akkan ta'u si malee jiraachuun naan ta'u waan dhagee hin dhufne yoo jiraatte anga jaalala kee naaf ibsitu qofa waan dhagee hin dhufne yoo jiraatte anga jaalala kee naaf ibsitu qofa ani fi ati yeroo waggaa tokko hin caalaniif jiraachi jaalala jidduu jireenyitti duruun nu laachuuf yaadannoodha nu jijjiiruuf yaadannoodha jaalalli harka hin qabne waan hedduu yeroo qaba jettee adda koo dhungattee ofitti na buufte otoon jimmaan deemu otoon jimma deemu bokkeen na iddite otoon si jaaladhu maaf na jibbite maal jechuudha otoon si jaaladhu maaf na jibbite jedha Shamayaa intala habbaa lafaa qorri hin Ashamayaa intala habbaa lafaa
ashama yaa hintal habbaa lafa qorri nammaate maaltu kobaa rafaa jedha. akkasisin injira walaloo jaalallee wayni jaawoyin jaalallee dhafananii walaleessa jechuudha. waan dhaggeeffatanii guddaa galatoomedha. yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaadha. maatiiwwan koo kan biyya keessa jirtaniif kan biyya alaa jirtanii waa iddoo irraa barattu jedhee tananii jaalala ergaa jaalala isinii qopheessi jechuudha. kanaaf like share gochuu hin dagatinaadha. waan waliin turtaniif guddaa tokko galatoomadha. baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. asumatti xumurama walaloon koo fi amma walaloo biraa walitti deemanutti wayin immoo amma sagantaa viidiyoo biraa walitti deemanutti nagaannaa turaadha. baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. like share gochuu hin dagatina. bye bye.